Keenya guyyaa har'aa darsii Riyaadi Saalihiin baaba jechuudha. Baabul amri bilma'ruuf bakka jedhu, wannahyi anil munkar bakka jedhu geenyee jirra jechuudha. Achi keessaa gaarii hadiisa 196 bakka haadha lafzu Bukhaari, haadha lafzu Abi Daawuda jedhu jira jechuudha. Haadha kun lafz Abi Daawuda, lafzi Abi Daawudiin dhufe jechuudha. Diinni nu dabarsine darsii dheengaddaa keessatti. Wa lafzul Tirmidhii, lafzii Tirmidhiitiin illee jechuudha. Lafzii Tirmidhii fa'a. Qaala ni jee Tirmidhii, qaala ni jee Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii ni jedhe. Lammaa waqa'at banuu Israa'iil, aluma argamtu yookaa buutu baniin Israa'ilaa, fil macaasii, maasiyaa keessatti hogguma argamtu, maasiyaa keessatti tolu agguma buutu, wanti sababaa maasiyaa keessa buusiisii taasise, nahatuhum, isaan dhowwite, culamaa'an gaarid, culamaa'uhum, ulamaan isaanii isaan dhowwite. Ulamaan isaanii jechuun beekaan isaanii jechuudha. Beekaan namumti isaanii irra bucuusii beekumsa qabu wayii isaan dhowwe. Falam yantahuu, hin dhowwamne isaan. Fajaalasuuhum, ni tattaahani jechuudha. Fi majaalisihim, taa'umsa isaanii keessa tattaa'ani gaamma. Warrumti duraan dhowwan hudhiisaniiyyuu wajjinumaan taa'uu jammaran. Wawaakaluuhum, ni nyaatan isaanii waliin. Washaarabuuhum, dhugaatii isaanii dhugan jechuun isaanii waliin dhugan jechuudha. Isuma kaleessa badiirraa dhowwan, har'a immoo wajjinumaan nyaatanii wajji dhugan. Fadaraba Allahu quluuba ba'dihim, Rabbiin ni dhawe qalbii garii isaanii, biba'din, gariidhaan dhawe. Qalbii garii isaanii qariidhaan dhawe jechuudha. Gaariidha. Yaaboo Rabbiin ni dhawe qalbii isaanii garii qalbiitiin jennaan ni dhawe. Wala'anahum, isaan ni abaare, alaa lisaani Daawuda, arraba Daawud irratti isaan abaare Rabbiin, wa Ciisaa, arraba Ciisaa ilma Maryam irratti isaan abaare. Akkas jechuun kan abaaretu arraba Ciisaaf arraba Daawudi malee namni kan abaare Rabbi jechuudha. Arraba jara kana lamaaniitiin abaaraman malee jarri kun kan abaaraa jiru Rabbi jechuudha bar. Zaalika sun, bimaa casaw, waan isaan faallessaniif jecha, wakaanuu yactaduuna, kan isaan ta'aniif jecha kan hisaabaa bahan, wakaanuu, waan isaan ta'aniif, yactaduuna, kan hisaabaa bahan, sababaa kanaatiif abaaraman jechuudha. Fajalasa Rasuulullah sallallahu alaihi wasallama, ergamaan Rabbii ni taa'e, wakaana muttaki'an, haala irkataa ta'een taa'e, haala irkataa ta'een akkasumatti taa'aa hirkate jechuudha bar. Akkuma namni kursii irra taa'ee hirkatu kan taa'aa hirkate ergamaan Rabbii. Wakaana ni ta'e, muttaki'an, hirkataa. Faqaala, ni jedhe, haala taa'ee hirkataa jiruun faqaala jedhe. Laa gaa laa laa jechuun kun ay laa yakhfa, hin dhokatu jechuudha jedhan, hin dhokatu. Walladhii nafsii biyadihi, yookaan immoo laa yakhfaa mujarradul amri billisaan, arrabaan dhowwuun argamaa ta'u malee hin hafu jechuu isaatii bar. Dhowwuu qabdan jechuudha arraba keessaniin. Walladhii nafsii biyadihi, isichaa harka isaa, walladhii, isicha nafsi, lubbuun kiyya, biyadii, harka isaa jirtutti kakadhe, hattaa ta'axiruuhum, hamma isaan dhowwitanutti jechuudha, amma isaan dhowwitanutti, amma isaan deebiftanitti, wahum, amma isaan deebiftanitti, alal haqqi, haqarratti, axran, deebisuu, amma isaan deebiftanitti, amma isaan deebiftanii karaa haqaarra keessanutti dhowwaa, ittima ajajaa. Takkan itti hime takka dhiisaa hoon jedhina. Takkan immoo ajaje yoo kaleessan badiirraa dhowwe diddee hojjatte hojjattanii dhiisnaa, amma jarri badiirraa deebi'anii dhiisanutti ajajaayii jedhe ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Gaariidha. Qawluhu, jechi isaa, ta'axiruuhum jechuun ay ta'axifuuhum, hamma isaan deebiftanutti jechuudha. Amma isaan deebiftanutti jechuudha. Ay gaariidha. Wala taqsurunnahu, wala taqsurunnahu jechuun immoo ay la tahbisunnahu, amma jara hiitanutti jechuudha. Amma jara hiitanutti maalirraa? Maasiyaa sanarraa amma jara hiitanii gabaabsitanutti biraan deebiinaa jechuudha. Gaariidha gaa. Gaariidha. Walumaa galatti ka haa'ulaa ilma'luum. Jama'uu bayna fi'ilil munkar wa tajaahara bihi. Warrumaa galatti gaa warri abaaraman kun jechuudha. Walitti qabatan jidduu munkaraatii fi gidduu jechuudha maasiyaa hundaa walitti qabatanii abaaramanii jechuudha. Isa kanaafuu hadiisa kanarraa wanni nuti gabaabumatti fudhannu maasiyaarraa nama dhowwuu keessatti dadhabbiin hin jiru jechuudha. Kaleessa na jaje jechuun hin danda'amu, guyyaa hundayyuu dhowwuu qabda irra. Hadiifni 197ffaan akka baaba kanaatti hadiifni 14ffaan an Abii Bakri Siddiiq radiyallahu anhu qaal, Abaa Bakri Siddiiq irraa arra hadiisa nu odeessaadhaa dhiiroo. Qaala ni jedha Abaa Bakri Siddiiq, yaa ayyuhannaas, yaa ilmaan namaa jedhe Abuu Bakri Siddiiq, innakum isin lataqra'uuna ni qaraatanii bar, haadhihi al-aaya aayattii ana ni qaraatan, aayattii kana ni qaraatanii gaariidha. Aayattiin sun maal? Yaa ayyuhalladhiina aamanuu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla idhaa ihtadaytum jechuu kan ni qaraatan. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa isaan Rabbitti amantan, alaykum qabadhaa, lubbuu keessan qabadhaa, yookaan lubbuu keessan irra haa jiraatu. Alaykum qabadhaa, anfusakum lubbuu keessan, laa yadurrukum isin hin darartuu jechuudha. Hin darartu. Lubbuu keessan qabadhaa, diinii irratti qabadhaa, karaa haqii irratti qabadhaa lubbuu keessan. Laa yadurrukum isin hin darartu, maaltu fi aakhiri zamaan dhuma macarrashaa zamana keessanii keessatti isin hin darartu. Yookaan immoo isin dararuudhuma hin dandeessu. Man dallaa idlaalu man dalaalatu man dalla jedhan. Jallinni nama jallatee, jallinni nama jallatee, jallinni nama jallatee sin hin dararu jechuudha. Idha tadaytum ogguu isin qajeeltan. Ogguu isin qajeeltan jallinni nama jallatee sin hin jallisu waan ta'eefuu, sin hin miidhu waan ta'eefuu qabadhaa jechuudha qara'e jechuudha. Wa inni sami'tu Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam, ani ergamaa Rabbiitiin dhagaye, yaquulu kan inni jedhu, inna naasa irra ham inna naasa ilma namaarra jechuudha. Ilma namaarraa idhaa ra'aw zaaliman, ilmi namaa idhaa ra'aw yeroo argan, zaaliman nama miidhu yookaa zaalima lubbuu ofii miidhu ala argan, zaalima jechuun kan lubbuu ofii miidhu jechuudha. Falam ya'khuzuu yeroo hin qabin ilmi namaa, inna naasa namni idhaa ra'aw yeroo argan, zaalima yeroo arganii, falam ya'khuzuu hin qabin, alaa yaday harka isaa irratti qabanii dhiisin jedhiin, alaa yaday harka isaa qabanii dhiisi yoon jedhiniin, harka isaa irratti zulmii sana qabanii dhiisi yoon jedhin, awshaka yoo dhi'a akkana ta'uu baatan awshak ni dhiyaata jechuudha. Awshakaan kun gaarii ni dhiyaata jechuudha. Ni dhiyaata. Ayya ummahum isaan wal gahuu dhiyaata. Isaan wal gahuu. Bi'iqaabin minhu ayya ummahumullah, Rabbiin isaan wal gahuutti, isaanii waliin gahuutti, akkas jechuun walitti qabaatti isaanirra buusuu, bi'iqaabin minhu iqaaba qixaaxa isarraa ta'e waliigalatti jararra buusuudhayyuu Rabbiin dhiyaata sanaan jechuudha. Akkas jechuun Rabbiin yeroo jarri akkanatti hin qabin bakka itti jara halaaka jechuudha bar. Ni dhiyaata Rabbiin isaan walitti qabuutti. Maaliin? Iqaabin minhu qixaaxa isarraa ta'een isaan walitti qabuutti dhiyaata. Isa ajajuu dhiisellee, isa zallamaa jirullee, isa zilmii isaa argee dhiisellee bakka itti qixaaxuun dhiyaataati. Yaa bool qabaayii jedhe ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Rawaahu Abu Daawud wa Tirmidhi wa Nasaa'i bi asaaniida sahiha. Ma gaarii sanada sahiihwaniin qara'e jechuudha. Hundi isaaniitu Abi Daawud, Tirmidhiin, Nasa'iinis gaar sanada sahihaan qara'anii jechuudha. Hadiisa kanarraa sonni nuti fudhannu gabaabumatti maali jennaan, gabaabumatti akka jechuudha khayriitti ajajuun dirqama ta'e irraa hubanna jechuudha. Oloobe. Gaarii. Dhumee dabarsi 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 dhume na fakkaata. Gaarii. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Baabu taqliidi baaba jabeessuuti. Baaba jechuun amru bil ma'ruufi finni amma Rabbi nu gargaare. Baabu tagliizi baaba jabeessuuti. Cuquubati qixaaxa. Man amara bima'ruufin nama ajaje khayriitti. Laa. Baabu tagliizi baaba jabeessuuti yookiin jabeeffamaa ta'uu dubbanna. Cuquubatu qixaaxni man amara bima'ruufin namni khayriitti ajaje, aw nahaa an munkarin namni yookaa dhowwe badiirraa dhowwe. Wa khaalafa eeganaa immoo faallesse, eega badiirraa dhowwee ka'e, qawlahu jechisaa, fi'lahu hojii isaa kan faallesse. Afaaniin khayriirraa dhowwa, garuu immoo hojiin isaa immoo faallesse, sharrii hojjeta. Baaba namni akkanaa qixaaxatti jabaa ta'uu dubbanna jedha baaba kana keessatti. Subhaanallah, nama sana Rabbiin hin godhin. Qaala Allahu ta'ala, Rabbii wal ta'an ni jedhe: ata'muruuna annaasa, sa nama ni ajajjanii, sila nama ni ajajjanii isin, bilbirri khayriitti, watansawna ni haala lakkiftaniin, anfusakum lubbuu keessan. Akkas jedhan. Gaaf tokko immoo ata'muruuna sasin ni ajajjan annaasa ilma namaa bilbirri khayriitti ajajjan, watansawna ni irraanfattan immoo, anfusakum lubbuu keessan irraanfattan, wa antum tatluuna alkitaab haala isin qaraatanuun kitaaba, haaluma Quraana qaraatanuun irraanfattanii maa lubbuu keessan nama khayriitti ajajjuu? Afalaa ta'qiluun, samaan fahamtanuu, isin hin beektanuu, hin fahamtanuu, fahamii hin qabdanuu jedha Rabbiin subhaanallah. Waqaala ta'aalaa, Rabbii ol ta'an ni jedhe: yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa isaanan Rabbitti amantan, lima taquuluun, mee maalumaafi jettan, maa laa tafaaluun, waan hin hojjatin maalumaafi jettanii? Kabura maqotaan guddate jechuudha, gama jibbinaatii, gama jibbinaatii guddate, gama jibbiinsaatii yookaa gama wanjalaatii guddate, inda Allah Rabbiin biratti, an taquuluu isin jechuun, maa laa tafaaluun waan hin hojjatin kaatanii dhuma dhowwitanii jechuun Rabbiin biratti gama jibbiinsaatii guddate jedha Rabbiin subhaanallah. Gaariidha. Waqaala ni jedhe jechuudha. Waqaala ta'ala, Rabbiin ol ta'an ni jedhe. Ikhbaaran odeessaa haala ta'een, an Shu'aybin, Shu'ayb irraa haala nu odeesse Rabbiin. Akkas jechuun waan Shu'ayb jedhe haala nu himeen Rabbiin ni jedhe. Wamaa uriidu, dhowwee dadhabe iyyuu Shu'ayb. Wamaa uriidu, ani waan fedhuu baraati jedhe. Orma isaatiin, qawmii isaatiin. Wamaa uriidu, ani waan fedhuu bar, an ukhaalifakum isin khaallafuun fedhuu bar jedhe, ilaa maa anhaakum an gara waanan irratti isin dhorguu irratti isin faallessuun fedhuu. Akkas jechuun isaa silaallee gaarii duuba sinumaa wajjin hojjedhaati, isin faallessuun moon fedhuu barii. Akkas jechuun isin wajjin hojjedhu jechuudha. Gaarii. Wamaa uriidu, ani waan feene, an ukhaalifakum isin kaalafuu, ilaa maa anhaakum anu gara waan inni irraa isin dhorgaa jiru kanaatti isin faallessuun feene. Isin faallessee dubbii keessan kana jibbeetii mitii bari, Rabbumatu na dhorgee jennaanin iyyuu isin irraa isin dhowwe malee jedha Rabbi Shu'aybiin. Gaarii. Maa uriidu an unhaakum an shay'in thumma artakabahu qaala. Ilaa, ani waan fedhu jedhe. Waa tokko irraa isin dhowwee ka'ee ofii waan sana immoo hojjechuu mitii bar kanan irraa isin dhowwaa jiruuf. Ofii dhowwamee ka'e isin dhowwaa jira jechuu isaati. Hadiisni 198ffaan waan Abii Zayidiin, abbaa Zayidirraa, Usaamaa ibnu Zayidiin, Usaamaa ilma Zayid nama jedhamu irraa jechuudha. Abbaa Zayidii, Usaamaa ilma Zayidi. Ilmi isaas Zayid, abbaan isaas Zayid, baay'ee namatti tola. Ibna Haarisaa, ilma Haarisaa kan ta'e, radiyallahu anhumaa, Allahn jibbana isaan lamaan irraa haa fageessu. Qaala ni jedhe: sami'tu Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam, sagalee ergamaa Rabbiitiin dhagaye, yaquulu kan ergamaan Rabbii jedhu: yu'taa ni dhufama, birrajulin gurbaadhaan ni dhufama, yawmal qiyaama guyyaa qiyaamaa ni dhufama, fayulqaa ni darbatama, finnaari ibidda keessatti ni darbatama gurbaan sunu, fatandaliqu gaari fatandaliqu ni yaati jechuun, aqtaabu baxnihi marrumaan garaa isaa ni yaati, fatandaliqu.